Tokko dallasaafatii jechuudha. Kanaani ati illee ona bira dhaabattee jechuudha. Jalaan si haama. Ashishi. Si habeeru malee naan jedhanii karaa irraa na qabanii. Baajajiin qabaa garuu gommaan qabdu. Gommaa nama bichaan qabdu malee baajajiin gommaa jaartuu itti siini. Qotaa danda'e. Qottuu dandeesse. Sangaa isaan nan gurguraa rakkoon qabu. Kaleessa ollaa koo gaabii miicanii afaan turan. Haateen fidaadha. Isaa'oo maal argitan? Isa disiisana dhugu. Isa disiisana dhugu. Biiraan keenyaa jedhama maqaan isaa. Isa curruuqsifna kaa. Amma sanatti xallaa keenyaa dhugna. Ammasitti xallaa keenyaa. Isa keenyaa dhugu. Gaafa sun jalqabe immoo keenyaa dhugna. Garuu amma fakkeenyaaf jechuudha. Amma atalaasa guutuu galii jechuudha. Machaanii qe'ee nama biraatti seenanii. Wasiilee jedhaa kaa ilma keessan isachi waan eebbite. Le studio de lycée d'excellence à Mboué-Favoro. Je viens de Finfinné. Maintenant, je prends le français course. Merci beaucoup. Maal jedhe hiikiif daawwattoota keenya. Finfinneen ture Aliyaansii Itiyoo Firaansis nan beekaa jedhe. Jirtu. Ijoollee Oromoo jirtu. Ijoollee Amboo jirtu. Ijoollee Afgaanistaan jirtu. Afgaanistaan maaltu? Mboué-Favoro à Ambo. Je m'appelle Ababo. Je suis étudiante dans l'école Mboué-Favoro à Ambo. J'apprends la langue française. Daandii ginda barate hojjetamaa jira amma dhumuufi jette. Afaan meeqa dubbattati? Sadi dubbatta. Atoo yaareed meeqa dubbatta tokkumni? Ani afaan Oromoo kan Shawaa, kan Wallaggaa, kan Harargee, kan Karrayyuu, afaan jaamu ምናምን beeka. Waan baay'ee waan isin jennu qabnu isinirraa baranna malee isin barsiisuuf hin dhufne. Ay jabaadhaa sirriitti baradhaa waan isiniif cimee jiraannaan immoo na gaafadhaa ani nama gaafadhee deebisaa isiniif. Baandaa ilmaa akka yaaluu yaandaa hin dirqatu. Tiif cimanii qo'atanii jennaan gaduu danda'uun jedha jechuudha galatooma. Galatooma. Gaafadhu. Karaa mana fincaanii. Dabbasaan keenya duraa isa dhaqee silaa hin bareeda yerootti daggala keessa deemtee bineensa. Lakki koolii dariidhaan jiksanii.